Rabbiin haqa isaatti aansee haqni inni dubbate haqa haadhaaf abbaati. Haatiif abbaan utuu kaafira ta'anillee haqa guddaa nurraa qabu. Rabbiin waa hundarra haqa nurraa qaba. Eegaa haqa rabbii keenyaatii haadhaaf abbaan keenya haqa guddaa nurraa qabu. Rabbiin nuyi hin jirre dhabamarraa nu argamsiisee haqa isaa nutti hime. Haadhaaf abbaa masooba godhe jirarraa nu argamsiise. Nus haadhaaf abbaa keenyas kan nuyi hin jirre argamsiise Rabbi. Kanaaf inni irra haqa guddaa qaba. Haatiif abbaan keenya immoo sababa isaaniitiinitu biyya duniyaa kana dhufne nuti. Biyyuma lafaa kana dhufuudhaaf kan sababa nuuf ta'e jira. Yoo kaafira ta'an iyyuu haqa inuma sirraa qabu. Garuu laa xaa'ata limakhluuqin fi macaasiyatillah. Makhluuqaaf qaalii gochuun hin danda'amu waan Rabbiin faallessuu keessatti jira Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Rabbiin faallessuu keessatti. Yoo isaan kai shirkii kana wajjin Rabbitti shaarrakna kai masjiida naqinii mana sagadaa keenya dhannaa siin jedhan haadhaaf abbaa kee ta'anii. Haadhaaf abbaa koo otoo jettee wajjiniin masjiida malee mana sagadaa bakka biraa godhachuun qabdu. Yoo isaan ilaahii biraa ilaahiitti gabbaraartu dhiifne ilaahii biraa gabbaraa kaime yoo jedhan mukaa dhakaa gabbaraa yoo isaan si jedhan wajjiniin gabbaruun qabdu. Uumaa kee tokkicha sii hin jirre dhabamarraa si argamsiisan gabbarta. Uumaa kee tokkicha isa Rabbii warra duriitii fi warra ammaa warra ganaallee ta'e sana isa huwal awwal wal akhirii san isa qofa gabbarta. Garuu haadhaaf abbaa kee haqa sirraa qabaachuu isaanii immoo kanaa ittiin dagattu jechuudha. Amantaan keenya tokko ta'uu dhabe jechuudhaaf jecha haatiif abbaan kee waan haqa sirraa dhabaniif hin qaban jechuudha. Toltuu ittooluu ammeenya irraa qabuu kan nuuf hime Rabbii keenya. Walaa taqul lahumaa uffin. Yoo isaan waati si ajajan yoo isaan kanaa godhe jedhan aboo kanatti na ajajanii ma'ana rakkistuu sin uff hin jedhin hin taatiyaayin jedhe Rabbi. Waqul lahumaa qawlan kariimaa jecha bareedaa isaan hin jedhe jedhe. Yoo wanti isaan si ajajan wanta ati hin dandeenye yoo ta'ellee yaa haadha ko yaa abbaa ko wanti kun wanta hin danda'u miti. Waaman danda'u naaf kennaa waaman danda'u naa himaa siiniif hin godha jedhiin. Malee akkam kanatti na ajajjoona ittiin hin jedhin. Wanta isaan rifachiisu ittiin hin dubbatiin. Gocha ati gara jaraatti gootu jecha ati jaratti dubbattu jecha gartee isaan gammachiisu gocha isaan gammachiisu ta'uu qaba. Ilmoon milkaa'ina barbaaddu wallaahi kan lafaa isaan aarsitu miti. Kan gartee utuu isaan hin ajajin utuu isaan kana naa godhin jedhin gootee fi isaan gammachiiftutu mallattoo nama milkaa'uuf deemuuti. Ati yoo Rabbi si milkeessuu barbaade maal goota? Haadhaaf abbaa kee jecha bareedaatti dubbattaa. Utuu isaan kana naa godhin jedhin waan isaan gammachiisu uwwistee nyaachiftee aara galfachiiftee yoo isaan du'aa isiin gadhanillee wallaahi Rabbi irraan argatta. Burruu aabaa'akum taburrukum abnaa'ukum. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Haadhaaf abbaa keessatti tola oolaa ilmaan keessantu tola isinitti oolaa jedhan. Namni haadhaaf abbaatti tola oolle ilmoonis tolatti ooltu. Nama haadhaaf abbaatti jallatu boriitu gaafan ilma godhatu ilmoo itti jallatti. Baratti biyyuma duniyaatu milkaa'uudhaaf haadhaaf abbaa kee kaddamachuu qabda. Tolatti ooluu qabda. Utuu isaan kana naa godhin jedhin beektee fi gochuu qabda. Waan isaan gammachiisu gootee jennaan wallaahi milkoofta. Jannanni tahata aqdaamil ummahaat Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Jannanni koomii haadhaaf abbaa jala jira jedhan. Yoo isaan sii bananii hin seenta. Yoo isaan sitti cufan garuu hin seentu. Akka jechuun maa inni karaama jaratti tola ooluutiinitu jannanni kun argatamaa. Jecha bareedaatti dubbadhu yaa obboleessoo yaa obboleettii ko. Haadhaaf abbaa kee haadha kees tokkittiima qabda abbaa kees tokkuma qabda. Adaraa
yoo isaan dhabde gabaadhaa argitee hin bittu. Akkuma Ustaaz Raayyaa Hafidhahullah jedhan utuu jarri si duraan ba'iin dafiitii kaddamadhu yookaan situ dura deemaa yookaan isaantu utuuti toletti hin deemaa jechuudha. Gaafa isaan si duraa deeman immoo gabaadhaa argattee hin bittu jedhan. Dhugaadha wallaahi. Haadhas tokkittii qabna, abbaas tokkittii qabna. Warra toletti hoolee addunyaa fi akhiratti milkaa'uu Rabbiin haa taasisu. Wassalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.